Tabba gama sanaa laalu ba'aa baatanii tabba kana ba'uun baay'ee ulfaata. Qabsoon ilmaan Oromoo illee akka kana ta'e. Kanaaf amma yoo namni wal fure garuu harka harkaa yoo gaara kana baasuu fedhan salphaatti ba'a. Taa'een dhaabbadheen kana ilaala. Kanaaf ilmaan Oromoo waan isin godhaa jirtan bakka jirtanitti nagaa naaf ta'a hunda dura. Warra duutanis lubbuun keessan jannataa seentu. Warri madooftan madaan keessan madaa saree haa ta'u. Warri hidhamtanii mana hidhaatti rakkattan Rabbi Rabbi nama hiiknaan eenyu nama hidhuu hin danda'u. Ayyaanni Oromoo Rabbi isin haa hiiku. Namni nama hin hiiku. Baay'een gadda. Baay'ee. Karaa tokko nan gammada karaa tokko nan gadda. Ilmaan koo ol adeemtonni koo gudhuman nan gadda. Garuu immoo yeroon waa'ee seenaa ilmaan Oromoo ilaalu immoo seenaan nuti amma jalqabne kun waan eenyuyyuu godhee hin beeknedha. Waan addunyaa irratti dinqisiifatamudha. Kanaaf jabina guddaa naaf qaba jechuudha. Nan boona. Isinii nan boona naaf jiraadha. Yaa ilmaan Oromoo, yaa shamarran Oromoo, yaa dargaggoo Oromoo, yaa yaa aayyoolii, yaa abboolii, yaa obboleewwan koo, yaa ijoollee koo, yaa qeerroo, yaa oboo, Rabbi isin haa jiraachisu. Jiraadhaa. Ammallee ganaa nu mul'iftu. Ganaa ilmaan Oromoo mul'iftu. Du'uu keessan hin ilaalinaa, hidhamuu keessan hin ilaalinaa, naafachuu keessan hin ilaalinaa. Garuu ulfina ijoollee keessanii sabboo warra bori, warra hafan maal fakkaata laata? Ijoolleen keenya bilisummaa dhuunfatti laata? Isa jedhu laala. Ijoolleen keenya biyya isaanii dhuunfatu laata? Dhala keenyaaf maal keenya laata? Isa jettan ilaalaa. Rabbiin immoo nu bira jira. Inni nu uume nu hin gatu. Jabaadhaan isiniin jedha. Kanaaf egaa yeroon biyya jiru ba'aa baatanii san jedhe kana sirbadha wantichi. Namni ba'aa baatee qobaa isaa eessayyuu hin ga'u. Garuu yoo waliin ta'e akka barbaade akka barbaade yoo dee yoo fiige tokkummaadhaan kaanaan hin danda'an isiniin jedha. Sirba kanan irra isinii kaa'a. Yeroon isin bira ture sirbe kana. Ba'aa baatanii tabban kaatanii buufachuu wayyaa mi wal gargaaranii. Nu ga'eera kan kanaan dura buufachuu wayyaa mi malaan ofirra. Sunis ba'aa kunis ba'aa egaa nu ga'a nu nuffineerra haa bu'u nurraa. Dheengaddis ba'aa kaleessas ba'aa har'as maal maaliif sanuu mataa nu baachuu malee baachisuu hin beennu mirga argannee maaliif hin feenu yaalmaan Oromoo tokkichummaadha irreen keessaanii tiraachuu maanna fe'umsa baanne ni tarkaanfanna ka'aa tokko taane nuyyuu qonne nuyyuu haamne hanga duwwaa ormaaf laanne hanga yoomiitti dandeenya haa bu'u nurra ba'aan keenya nagaan naa jiraadha.